bukunna ku dan ijar saada siyasa dan dia mensisa fi itifri sekabung. Cuca hunde radabam si Sudan sirna fedi fi dan tau mata bu rago date fi itiga fatamu maka bu dere sudaf dan din sirre fi tifufin sakabu ada siasa demokratua ijaru tim. Ijar si dable walaba mata isatin fon ko famale lubbu hinkabum dable kunnen lubbu godatani socho kandandan ada siasa dable kannen bacu dandaan yo ijaranne ko fadam biji Kenya aka biyota didimam ademsa karomina siyasa mayyafi hawas dinagde yero dera kesa kan hinda barrefim senan barumsa mayyashe baye gababa wantef adan dable demokrasi hala buakabe seten aka hujjetan taisu hinjrum dable mati hawasumma nanno fikan kana fakkaten ratti hujjejuf dursa demokrasi ndagagu kabam baratan toko hayudre isa dare kesati hala demokrato ateen osohin filatin afo shafi wujo hawasumma kesatim filannon demokrato osohin jiratin dable amantafi ada kesati adan demokrato osohin dagagin akabiyati ada demokrato dagagso dakisadam dalinama chasa dable ofin dirise disati dandeti fi humna kufama ittin umama micire jijiru dandau yunikabam adan demokrasi yo hindagagin dable walaba ijaraman micire adem sekesa harka cuccota galchu irra wanti sayti sunjirum dable demokratu ijarun amma toko filanno walaba fi haka kabesa kantaisan biyoni toko toko irra dadde binje kum sekesa kansenanif adan demokrasi sani hanga egamuan hindagagne fidam projektin ada demokrasi sadar kabiyati ijarum kapsom hatawa kan gafatufi adem sawal tata yero dera gafatudam demokrasin ada lamu ma berbadam ada lamu ma ijarun immo hala kabatama gudina hawas dinagde biyetokko tin wal kesajram gudin dinagde biyetokko gadi ana yote umani durgomi faida na no isajru biradarpem siasa durgomi ada tin adem somuf kesumataam awasni akana rakko yada jirenya balladan wan kabamanifi dudale duge fanno arga yada wan ingabbi fannef sirna demokrasi durgumi yada irratti buure faman dagauf yero hinkabanim adallamumma diba umma siyasa ke sabani dimota siyasa fi murto won sadarka biyole satti jiran kan urdufufim murto won irattis kara adda addatin kan hirmatudam adallamumma ke satti mufachun of kabun maltna dibdeeri fi kan kana fakkatan furata mahin kaban siyasa hordofu qofo so hintane siyasa ke satti qoda fi gayeke bahajjo of ke satti hammatam lamileen dimmo ta ganda ke safi durgumi faida go sagiddu jiru ke sabani murto wani fi kallati siyasa dimmo ta biye fayyadani kanitti cinqaman ada ittiga fatamu matim ademsa ada siyasa bucu ke satti ada nawasa turefi shorri motum mota wal maddi kabamun ilalamu kabum gamatokon hawasni dable hawasumma wali gala ke setti sirni mati kajil famuta demokrasi rakam fagate yotem adansi ya sabiyati demokrasi rakam fagate taam ada demokrasi umman hin kabne filanno fi siyasa jecha rawmun hindandawum karabratin motumman gama media fi dable isanitin deddebe wanti ummata aftamsasu ergan siyasa ada siyasa biyetti bocu ratte shora gudda tabatam jar si ada demokrasi baballachu bernotam tatam saino de fanno fedi bu ura hawas dinagde namoni kaban gutu dandaum waluma gadatti sadarka gudina misoma fi karominatin hidata gudda qabam gama namota siyasatin gudina hayyumma fi ada ballina dable walaba kesettim dammakinan hirmachu bilchina fi jabina dable siyasa walin hidata jaba qabam jarsa ada demokrasi media dan kara haqatin kara nagenya fi kara dable birotin gaumsa ogumma fi professionalism irratti kanunda edam gama tokkon hoji jarsa dable walaba gama biratin immo hoji wali galte biyolessa waita hojjennu ijarsa ada demokrasi tin kara walakka demni jechudam hoji wan waltata kanen hojjechun hoji filannofi bakka buahin qabne taun isa akku majrutti taem
projekti ijaarsa aadaa dimokiraasii bu'a qabeessa gochuuf amala biyyoolessaa uummanni qabu qorqalbii hawaasa waliigalaa aadaa fi barmaatilee hawaasummaa uummatichaa yaada keessa kan galfate yoo ta'e dhamaatii fi yaaliiwwan ijaarsa aadaa dimokiraasiitiif taasisnu nuuf gabaabsuu ni danda'am. 11.1 Itoophiyaa amalaa fi duudhaalee waloon. Itoophiyaa keessa hagamillee sabdaneessi bifa amalaa duudhaa fi beekumsa adda addaa qaban baay'een hedduun jiraatanis garaagarummaa kanneen keessatti wantoota wal isaan fakkeessan eenyummaa Itoophiyummaa ni qabu. Itoophiyaanonni akkuma uummata biyya kamiituu amala wal fakkaataa adeemsa yeroo dheeraa keessa bocame ni qabu. Itoophiyaan seenaa bara dheeraa waan qabduuf uummanni ishee bara dheeraaf waliin jireenya isaanii keessatti hariiroo tumsaa fi morkii waliin taasisaa turaniin amaloota aadaalee fi duudhaalee adda addaa walirraa dhaalanii wal dhaalchisaniiru. Itoophiyaa keessatti taateewwan seenaa deddeebi'anii ta'an sadii hidhata uummataa uumuudhaan duudhaalee waloo akka qabaatan taasisaniiru. Isaanis waraana godaansaa fi sochiiwwan amantiiti. Itoophiyaa keessatti kallattiiwwan arfaniinu waraanatu ture. Waraanni kunis humnoota alaa fi wal wajjin kan taasifamaa turedha. Humnoota alaa wajjin yeroo waraanni taasifamu humni waraanaa kallattii mararraa walitti dhufu. Yeroo baay'ee wayita nagaan jiru, qonnaan bultoota wayita waraanni jiru humna waraanaa ta'uun humna tajaajiludha. Fageenya dheeraa kutuudhaan deemu. Adeemsa isaanii keessattis ta'e bakka waraanaatti firoomina uumuu fi aadaa wal dhaalchisuutu ture. Yeroo tokko tokko immoo weerartoota waraana alaa dhufu akka ittisuuf gareen humna waraanaa bakka tokko qubatee achumatti hafuu ni jira. Kunis firoominaa fi dhala aadaa, amantii, afaanii fi dhiiga uumuudhaan waliin jiraatu. Inni lammaffaa immoo adeemsa godaansaadha. Biyyattii keessatti balaawwan namtolchee fi uumamaa wayita mudatan uummanni bakka tokkorra bakka biraatti ni godaana. Yeroo beelli jiru dhiphinni lafa qonnaa wayita uumamu kaloolloonii yeroo dhabamuu fi gosa biraa waliin walitti bu'iinsi wayita jiraatu uummanni tokko bakka biraatti ni godaana. Kanarraa ka'uudhaan wal fuudhuun hidhata uumuun aadaa wal dhaachisuu fi eenyummaa waloo haaraa uummachuun waan baramedha. Inni sadaffaan amantiidha. Amantiin daangaa ce'uun eenyummaa hawaasa haaraa wantoota uuman keessaa isa tokkodha. Uummanni adda addaa amantii haaraa tokko yeroo fudhatan amanticha aadaa isaanii irratti dhiibbaa qabaata. Kanarraa ka'uudhaan saboonni adda addaa amantii haaraa tokko walfaana fudhatan duudhaalee fi aadaa waliin horatu. Kana malees barsiisaan amantichaa barsiisu bakkaa bakkatti socho'uudhaan barsiisa. Hordoftoonni amantichaas sagadaaf iddoo tokko gara biraatti socho'u. Dargaggoonni duudhaalee amantichaa barachuuf iddoodhaa gara iddoo biraatti ni socho'u. Sababii amantii tokko hordofaniif saboota adda addaa gidduutti firoominni gaa'elaa ni uumama. Taateewwan sadan kunii fi kanneen biroos walitti hidhaamuun uummattoota gidduutti duudhaalee waloo, aadaalee, barmaatilee fi eenyummaa tokko uumuun keessattuu ijaarsa mootummaa ammayyaa waliin walqabate uummanni Itoophiyaa amalaa fi eenyummaa biyyoolessaa waliin uummataan adda baasuun ilaaluun ni danda'ama. Haalli siyaasaa fi dinagdee waliin hidhata seenaatiin yeroo walitti hidhaaman duudhaalee fi amala uummanni Itoophiyaa waliin qaban nutti agarsiisa. 11.2 Ijaarsa duudhaalee arga yaadaa fi aadaa dimokiraasii. Wantoota milkaa'ina dimokiraasummaa biyya tokkoo murteessan keessaa duudhaan isa tokkodha. Duudhaan jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti wantoota badaa fi tolaan ta'an kan ittiin madaalluu fi madaalliin kun immoo filannoo, murtoo fi amala keenya irratti dhiibbaa addaa qabu. Madaalli kana fayyadamuun maal gochuu akka qabnuu fi hin qabne kan ittiin adda baafannudha. Qorannoon saayinsiin hawaasaa dhimmoota aadaa dimokiraasiitiin walqabatan duudhaalee uummataa amala idil addunyaa faana walqabatan 10 adda baasa. 1. Of hoogganuu. Of danda'anii yaaduu fi ofiin of hoogganuu danda'uu filachuuf, waa kalaquuf, walaba ta'uuf, galma jireenya ofii kaayyeffachuuf tattaafachuudha. 2. Dadammaquu. Qorqalbii dammaqe kan mul'ata qabu, haamilee qormaata jireenyaa keessatti mudatu mo'atu kan qabu. 3. Ilaalcha idil addunyaa waa. Firoominaa fi aantummaa dhiigaa fi namummaa bira darbee dhala namaa fi yaaduu. 4.
nama fiyadum. Namota walin jiratan guddisuuf gargaaruu fiyaalu, amala nama gargaaru, dhiifama gochuu, itti gaafatamummaa baachuu, firoomina gaarii uumuu qabaachuun. Shan madda gammachuu ta'uun. Wantoota nama gammachiisan maddisiisuu fi burqisiisuun. Jaa tole jechuun. Yaadaa fi fedhii namoota biroo fudhachuu, ofiin qofa yaaduu fi murteessuurra yaadaa fi fedhii namoota biroo fudhachuu fi yaada isaaniif bitamuun. Torba nageenyaa. Waa'ee nageenyaa balaa fi miidhaa adda addaa irraa baraaramuu yaaduun. Saddeet gaarummaa. Namoota birootiif gaarii ta'uu, rakkoo isaanii hubachuu fi gargaaruuf qophii ta'uu miira aantummaa. Sagal milkaa'inaa. Milkaa ofii fedhii ofii dhugoomsuuf jiruu fi jireenya ofii guutuu taa'isuuf tattaafachuun. 10 olaantummaa fi aangoo gonfachuuf tattaafachuun. Aangoo fi sadarkaa olaanuu argachuuf dorgomaa ta'uun. Biyyoonni dimokiraasii fi misoomni dinagdee isaanii gadi aanaa ta'e duudhaalee shan gara dhumaatiif tole jechuu nageenya, gaarummaa, milkaa'inaa fi aangoo iddoo guddaa kennuun. Kana jechuun lammiileen barmaatilee hawaasaatiin liqimfamuun yaada haaraa burqisiisuuf sodaatan, sodaa fi shakkiin kan keessatti dagaage, milkaa'inaa fi aangoo nama dhuunfaatiif dorgommiin kan itti taasifamu ni jira jechuudha. Sababii kanaanis hawaasa xaxee wal kuffisu, aangoof jecha walitti bu'uu fi dhibaa'ummaadhaan callisee jiraatutu uumama jechuudha. Biyyi keenya Itoophiyaan misooma dinagdee isheetiin reefu guddinarra waan jirtuuf, dimokiraasiinis reefu jalqabbii irraa kan argamu waan ta'eef, olaantummaa duudhaalee duubatti hafuu kanneenii ni mul'ata. Duudhaalee kanneen keessaa duudhaan milkaa'ina haala adda ta'een biyya keenya keessatti gadi aanaa ta'uunsaa duchumatti hubachuu ni danda'ama. Dhimmichis amala humnatti amanuu qabnuun walqabata. Dhimmoota adda addaa humnaan raawwachiisuuf kan tattaafannuu fi milkaa'ina jireenyaa caalaa humnaa fi shiraan namoota mo'achuuf iddoo olaanaa waan kenninu fakkaata. Sababii kanaanis hojjetanii jijjiiramuu fi galma jireenya ofii milkeessuuf duudhaalee milkaa'inaa biyyoota guddatan fayyadan. Kanaaf biyya keenyatti iddoo gadi aanaan kennamuufiin waan hin hafnedha. Duudhaaleewwan tarreeffaman kurnan keessaa kan biyya keenyatti ol ka'ee mul'atu duudhaa tole jechuudha. Biyyoota guddachaa jiran keessatti duudhaan tole jechuu waan hir'atuuf, hayyoonni muraasni qaamni hawaasa bal'aan tole akka jedhuuf waan barbaadaniif hawaasa bal'aa kana gara badiitti oofuu danda'u. Namoonni dhuunfaa yaada mataa isaanii qabaachuu fi tarkaanfachiisuun haalli yaadota haaraa maddisiisuu isaanii hawaasaan kan daangeffame waan ta'eef yaadota haaraa biyya fayyadan argachuun rakkisaa ta'a. Biyya keenyattis duudhaan lammiilee waa gaafachuu, qo'achuu waan nama fayyaduu fi miidhu sakatti ta'u kun dadhabaa waan ta'eef hayyoonni haala salphaa ta'een lammiilee keenya badiidhaaf bobbaasu. Tole jechuun lammiileen gamtaadhaan akka deeman, madaalanii akka hin ilaalleem, akka hin gaafannee fi akka hin hubannee isaan taasisaa. Fedhii fi ilaalcha warra garee tokko keessa jiru qofa akka ilaalanii fi akka kabajan, darbees kanaaf akka kufan isaan taasisaa. Kitaaba qola isaatiin nama amantii fi saba isaatiin eenyummaa nama yaada kaasee madaaluu keessatti nama kuffisa. Kunis hayyoonni lammiileetti seeraan alaa akka itti fayyadaman kan taasisuu fi faayidaa hayyootaa eegsisuuf jecha walitti bu'iinsa waliinii ta'e jedhame kan itti qabsiifamu haala hamaa uumaa. Rakkoon duudhaa kanaa inni biroo immoo hariiroo uummataa naga qabeessa ta'ee fi dagaagina aadaa dimokiraasiitiif bu'uura kan ta'e aadaa wal danda'uu waliin faallaa ta'uu isaati. Aadaan wal danda'uu ammayyummaa waliin kan guddatu, babal'ina indastirii fi magaalittiin kan jabaatu, dimokiraasiidhaan kan gabbatu aadaa murteessaa ta'edha. Wal danda'uu jechuun eenyummaa aadaa yookaan yaada adda ta'e kan kabajuu fi kan keessummeessu aadaa nageenyaan waliin jiraachuuf bu'uura ta'edha. Itoophiyaan biyya sabaa fi sablammoonni amantiiwwan, duudhaaleen, barmaatileenii fi seenessii siyaasaa hedduun keessatti argaman waan taateef sabdaneessummaa kana keessummeessu aadaa wal danda'u cimaatu ishee barbaachisa. Yaaddoo guddaa nageenya keessoo biyyattii kan ta'ee fi walitti bu'iinsa waliiniitiif kan nu saaxilee aadaa wal danda'u dhabamuusaa waan ta'eef kunis duudhaan tole jechuu baay'achuu irraa madda. Biyya keenyatti aangoon siyaasaa wabii dinagdee ofii ittiin mirkaneeffatan ta'ee ilaalama.
Angoonni lammiilee isaanii tajaajiluuf tattaafachuurra xiyyeeffannoon isaanii inni guddaan aangoo keessatti fedhii dinagdeetiin milkaa'uufidha. Kun immoo gadi aantummaa misooma dinagdeetiin walqabatee kan uumamudha. Biyya keenyatti aangoo malaammaltummaa fi hanna waliin haalli itti walqabsiifne kan kanaa keekudha. Namni tokko gara aangootti yeroo dhufu imaammata raawwachiisuu qabu, wantoota yaaduu qabu, karooraawwan karoorsuu qabu, jijjiiramoota fiduu qabu, itti gaafatamummaan qaba jedhee haalaan kan itti hubatu nama muraasadha. Inumaayyuu itti dhiyaanna, ni beekna, firooma qabna jechuudhaan jabana aangoo isaa akka isaan fayyadu yaadu. Inni isaan fayyaduu baatullee maqaa isaatiin fayyadamu. Warri biroo immoo isa beekuu, firoomuu, walitti dhiyaachuu keenya ta'uu dhabuutti miidhamneerra jechuun quba of nyaatu. Yaaliin isaanis itti dhiyaachuu fi wal baruudha. Gammachuu fi komiin garee lamaanii barmaatilee aangoo malaammaltummaadhaan wal qabsiisuu irraa dhufa. Faayidaalee colloowwanii barbaaduu kanaan wal qabateen rakkoowwan uumaman keessaa tokko itti gaafatamummaan hawaasummaa laafuu isaatiin. Yaalii biyyoota guddachaa jiran keessatti fedhii dinagdee guuttachuu fi wabii jireenyaa ofii mirkaneeffachuuf godhamu itti gaafatamummaa hawaasummaa isaanii hubachuun faayidaa isaanii waliin waan wal faallessuu isaaniitti fakkaata. Sababii kanaanis namoota dhuunfaas ta'een dhaabbileen adda addaa faayidaa hawaasaa fi biyyaa kan faallessuu fi kan miidhu gocha itti gaafatama hawaasummaa hin qabne keessatti kufu. Guddinni biyya tokko dagaagina itti gaafatama hawaasummaa waliin hidhata jabaa qaba. Biyyoonni itti gaafatamni hawaasa isaanii gadi aanaa ta'een misooma dinagdee fi qaroomina fiduuf ni rakkatu. Lammiileen faayidaa fi nageenya biyyoolessaa fi hawaasummaa waliiniitiif dhimma hin qabnee fi fedhuu dhuunfaa ofii qofa galmaan ga'uuf fiigu. Qabeenya biyyattii qisaasessuu fi leecalloowwan biyyattii irratti miidhaa geessisuun biyyatti hallayyaa hiyyummaa keessatti ishee kuffisa. Biyya keenyatti gama ijaarsaatiin wantoonni mul'atan lammii itti gaafatamummaan hawaasaa itti hin dhaga'amne hojiiwwan saamichaa kanarraa maqanii fi biyya ajjeesanidha. Lammiileen itti gaafatamummaan hawaasaa itti hin dhaga'amne jiraachuun dhaloota ammaa jiruuf qofa osoo hin taane dhaloota boroo fi adeemsa biyyattii gara fuula duraa kan gufachiisudha. Hojiiwwan eegumsa naannoo keenyaa sababiin bu'a qabeessa ta'uu dadhabee fi balaa guddaadhaaf saaxilameef gocha lammii itti gaafatamummaan hawaasa itti hin dhaga'amneefidha. Lammiileen itti gaafatamummaan hawaasaa itti hin dhaga'amne qabeenya uummataatiif hin dhiphatu. Dhaloota boruutiifis hin yaadu. Yoo ani du'e yaada jedhu ilaalcha balleessaa hordofuun fedhii dhuunfaa ofii qofa adamsa. Kanaafuu misooma walitti fufiinsa qabu fiduu fi dimokiraasii mirkaneessuutu gufuu guddaa ta'a. Abbootii qabeenyaa uummata keenya keessa jiranis yoo ta'an itti gaafatamummaa hawaasummaa isaanii ba'achuuf hojiiwwan hojjetan baay'ee xiqqoodha. Dallaa isaa jalatti fincaan wayita fincaan kan argu daldalaan dhugaatii uummataaf mana fincaanii hojjechiisuurra dallaa jalatti kan fincaanu saree qofaa kan jedhu akeekkachiisa arrabsoo guddaa of keessaa qabu maxxansuu itti tola. Abbootiin qabeenyaa maqaa ofiitiin carraa barumsa walabaa uumanii barattootaaf mijeessuuf kanneen yaalan hin mul'ataniin. Rakkoo akka uummataatti itti gaafatama hawaasummaa nutti dhaga'amuu dhabuu kan hundee jabeeffatee fi hojiiwwan idilee keenya keessatti kan mul'atudha. Kanaafidha biyya keenyatti lammiileen itti gaafatamni hawaasummaa akka itti dhaga'amuu fi itti gaafatama isaaniis akka ba'atan hojiiwwan bal'aan hojjetamuu qabu kan jennu. Duudhaan biyya keenyatti ol ka'ee mul'atu kan bira dhimma nageenyaati. Uummanni keenya seenaa isaa bara dheeraa keessatti nageenyi dhimma ijoo ta'uusaa kan nutti mul'isu nagaa wal gaafachuudhaani. Gaaffileen akkam jirta, akkam bulte, akkam oolte jedhan nageenya namaa kan ilaallatanidha. Ijoolleen horiin nagayaa, qe'een nagayaa, biyyi nagayaa kan jedhu gaaffiin nagaa wal gaafachuu kun dhimma nageenya ilaallatudha. Waraanni lolaan balaa uummataatiin naannoo miidhamuu fi dhibeen tasaa uummata weeraruun nageenya uummataa yeroo jeeqe uummanni argee nagaadhaa jedhee yoo gaafatu itti hin murtaa'uun. Akka keenya biyya ammayyummaan haalaan ittiin lafa hin qabannetti meerri nageenyummaa itti hin dhaga'amuun. Hoggayyuu naannoo isaanii shakkiidhaan ilaaluun. Baatirii fi qawwee yoo hin qabatiin nageenyi isaanii waan eeggamutti hin fakkaatuun. Yaaddoon nageenyaa kunis lammiileen nageenya isaanii humnaan kabachiisuuf akka yaalanii fi olaantummaa seeraa akka hin eegamne mamii uumuun. Kanumaan walqabate kan mul'atuu fi aadaa dimokiraasii ijaaruutti gufuu kan ta'u amala biyyoolessaa uummata Itoophiyaa kan ta'e
lolatti amanuudam lolli biyya kana keessatti waan gaarii fi waan hamaa uumeeram lolli duudhaa biyya keenya akka diinaan hin weeraramnee fi walabummaan biyyaa kabajamee akka turu taasisedhaam wayita biyyi diinaan weeraramte leenjii fi kaka'umsa addaa osoo hin barbaadin lammii ka'ii jedhee wal kakaasuun biyyasa diinarraa ittifatu leellistoonni walabummaa fi birmadummaa akka jiraatan godheeram karaa biraatiin waa hunda hiriira humnaatiin ilaalu waa hunda ija firummaa fi diinummaatiin ilaalu waa hunda moo'uu fi moo'amuu waliin wal qabsiisu moo'amuu akka salphaatti ilaaluun amananii akka hin fudhanne taasiseeram. Siyaasa keenya kan balleesse aadaa marii fi falmii keenya bakka tokkotti hammacuu fi wal balleessuu irratti akka hundaa'u kan taasise sababni tokko Itoophiyaanonni abbaa humnaa ta'uu keenyadha. Abbaan humnummaa duudhaalee haamilee keenyaa wal faalleessu lama keessatti uumame amala dhufudha. Inni tokko osoo jajjabeessu inni tokko immoo osoo dhoowwu karaa tokkoon goota osoo faarsuu fi gootummaa abbaa humnummaa waliin wal qabsiisuun miira fuulduratti nu oofu yoo ta'u karaa biraatiin immoo barumsa safuu amantii keessaa madduu fi gootummaa fi abbaa humnummaa kan balaaleffatu qajeelfama safuu keenyaatiin. Amalli abbaa humnummaa keenya garaagarummaa yaadaa akka humnaatti waan fudhatuuf waan balleessuudhaaf sababa ta'am. Marii fi walfalmii beekumsa bu'uureffate dhiisuun fiigicha mo'ataa fi mo'amaa keessa waan nama galchuuf balaa nageenya biyyoolessaa keessa waliiniitii madduuf nama saaxilaam. Abbaa humnummaa dhabamsiisuun kan danda'amu dhaabbilee tokko tokkoof tattaaffii mootummaatiin qofa osoo hin taane aadaa ce'umsaa kallattii hundaa fiduudhaan dhugoomsuu dandeenyaam. Kanaafis seektarri barnootaa, indastiriin aadaa, dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa akkasumas qaamoleen haqaa waltumsuun hojjechuu qabu. Aadaa haasaa keenya guddifachuuf amala abbaa humnummaa keenya ifatti mul'atu bira darbee waan akka hamiim, agiboo, ciigoo, dubbii namaatti bishaan naquu fi kan kana fakkaatan amala marmaartuu abbaa humnummaa keenyaa jala dhaabbachuu qabna. Hawaasa dubbii kallattiitti amanuu fi haala salphaadhaan waliigalu uumuudhaaf hawaasa amala dhokataa irraa gara amala iftoominaatti cee hundeessuu qabna. Hawaasa iftoomina qabu icciitii fi ususa irraa mari'achuu fi wal hubachuuf iddoo kan qabu odeeffannoo fi ragaa qabatamaatti kan amanu rakkinoota ukkaamsanii qabuun osoo hin taane saaxilanii baasuutti kan amanu ususa boroo keessaarra marii fi falmii dirreetiin kan dhaadatu hawaasa qaroomaa uumuu qabna. Biyya keenya rakkinoota mariidhaan furuun abbaa humnummaan manca'iinsa fiduu danda'u hir'isuu irratti shoora guddaa taphachuu kan danda'u aadaa jaarsummaa qabdiin duudhaalee saboota hunda bira jiran keessaa tokko karaa nagaa walitti bu'iinsa ittiin hambisanidha. Walitti bu'iinsa hambisuu fi yoo uumames dhabamsiisuuf kan gargaaran araarri hawaasummaa, jaarsummaa, dubbii ilaaluu fi aadaa dhiifama taa'isuufaa qabna. Haa ta'u malee duudhaaleen kunneen hirrachaa waan dhufaniif murtoowwan hawaasummaa nageenyaa fi waliigaltee biyyattiif ga'ee taphachuu qabu hanga eegamu taphachaatii hin jiru. Jaarsummaa fi jaarsoliif xiyyeeffannoo kennuun nageenya buusuu fi lolatti amanuu qabbaneessuun dandeettii jaarsoliin qabanitti fayyadamuu yoo dandeenye yaaliiwwan nageenyaa fi waliigaltee biyya keenyatti ammaan dura darbee darbee taasifamaa turan caalaa bu'aa olaanaa fiduu ni dandeenya. Aadaan ijaarsa dimokiraasii keenya lammiileen dirree irra bobba'an hundatti dimokiraatawaa akka ta'anii fi hariiroon mootummaa waliin qabanis amaluma kanaan karaa qajeeltoorra deemu akka qabu irratti kan xiyyeeffatedha. Kana milkeessuufis duudhaalee dimokiraasii sadarkaa sadarkaadhaan lafa qabsiisuuf hojjechuutu nurraa eegama. Uumamuun duudhaalee dimokiraasii misooma dinagdeetiin haalaan wal keessa kan jiru yoo ta'es adeemsa uumamaa tirataa ta'een kana karaa qaxxaamuraatiin ijaaruu barbaachisa. Kana gochuufis malli tokko golgaa seeraa duudhaalee ijaaruuf gargaaran qopheessuudha. Duudhaaleen dhala namaa irra deddeebii gocha isaanii hordofuudhaan kan dhufan waan ta'eef gochoota isaanii golgaa seeraatiin murteessuun duudhaalee jiran gabbisuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf seera ittiin bulmaata afooshaa fi wujoo keenyaa irratti walitti qabaan miseensota waggaatti si'a sadii akka wal ga'an keeyyata dirqisiisu yoo qabaate walitti qabaanis haaluma keeyyatichaatiin miseensota walitti qabuu yoo eegale yeroo murtaa'een booda walitti qabaan walitti qabamuu duudhaa taasifata. Osoo waliin ga'iin yoo hafe akka dogoggore yaaduu eegala.
Haluma wal fakkaatuun miseensonnis wal ga'iyyoo waamamuu baatan walitti qabaan akka dogoggore amanuu eegaluun. Kanaafuu akkaataa dambii ittiin bulmaataatiin duudhaa itti gaafatamummaa gabbifachuun danda'ameera jechuudha. Kanaafuu hawaasa keenya keessatti sadarkaa sadarkaadhaan golgaa seeraa of eeggannoodhaan bocuudhaan duudhaalee dimokiraasii ijaaruu ni dandeenya. Dabalataanis industiriin aadaa duudhaalee ijaaruu irratti shoora guddaa akka taphatu deeggaruun barbaachisaadha.